Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kaayyoo har'a kaayyoo irraa dubbanna. Mul'ata qabaannaan adeemsa qabdaa jechuudha. Adeemsa qabaannaan ergama qabda. Ergama qabaannaan galma qabda. Galma qabaannaan kaayyoo qabda. Kaayyoo qabaannaan hojii qabda. Hojiin kallattii qaba. Hojiin tooftaa qaba. Hojiin tarsiimoo qaba. Hojiin fedhii, kutannoo, naamusa, seeraa fi heera barbaada. Hojiin raawwii qaba. Raawwiin ni sakatta'ama. Xumurri hojii immoo yookaan adabbii yookaan badhaasa ta'a. Har'a kaayyoo irraa haasofna. Kaayyoon sirrii tahe bocaa fi roga qaba. Boca mataasaa, roga mataasaa qaba. Sara nama qabsiisa. Kallattii sirrii namatti agarsiisa. Eessarraa ka'anii eessa akka gahuu danda'an namatti mul'isa. Gatii fi humna namaa ifa baasa. Sammuu qaree qalbii qulqulleesse fuulleedhatti nama deebisa. Kaayyoon isa kana. Kaayyoon sirrii namaa fi beeylada gargar baasa. Beekaa fi wallaalaa, abshaalaaf gowwaa, hayyuu fi makkala, arjaa fi doqna, gootaa fi dabeessa adda baasa. Nyaata hin bilchaatin irraa sammuun bilchaatintu summiidha wanni jedhamuuf isa kana. Tole. Bilchinaa fi ilaalcha namaa ifatti kan baasu kaayyoodha. Kolfa bakka qabuu fi naasuu daangaa qabu jidduu kan jiru kaayyoodha. Namni kaayyoo qabu wanti inni boriif dhiisu tokko illee hin jiraatu. Hojii manaa isaa har'a xumurata. Boru bunaa fi shaayiin isaa akka jalaa qabbanooftu beeka. Nyaatni ho'aan har'aa kun akka jalaa kiltaafuu danda'u hubata. Fedhii, humna, yeroo, jaalala, hawaasummaa, wajji jireenyaa fi hiriyyummaan tasa na harkaa miliquu danda'a jedhee yaada. Ijoollummaa fi dargaggummaan godaanee waan dullummaan nama gootu tilmaama. Qilleensi diilellaahaa jiru kuni nama dhiisee akka sibiila dandi'eessee bifa isaa balleessuu beeka. Jismiin isaa, qaamni isaa akka ergisa ta'e hubata. Isaaf gala. Kanaaf ijji gaara duubatti waan argine tamutaan of keessaa yaasanii jedha Oromoon. Namni kaayyoo qabu galgalli akka ganamaa, ifni akka dukkanaa, jibbi akka jaalalaa akka hin tahin, doofummaan akka beekumsaa, hiyyummaan akka durummaa, doqnummaan akka arjummaa miidhaguu akka hin dandeenye hubata. Kanaaf kaayyoon imala. Ilmi namaa qormaata hedduu keessa darba. Bu'aa bahii hedduu keessa qaxxaamura. Laga hedduu cehu malee injifannoon galmaa'u tokko illee hin jiraatu. Eenyuyyuu eenyuyyuu taanaan kophaa bahee imimmaan isaa harcaasee nama keessatti deebi'ee fuullee namaatti seeqata malee kan guyyaa dhaloota isaarraa hanga guyyaa du'a isaatti garaa guuttatee kolfee du'e tokko illee hin jiru. Seenaan akkasiis hin dabarre. Ilmi namaa kun uffata gaarii uffatee, dibata gaarii dibatee, dhiqatee tolfatee suuraa ka'ee gadi lakkisee ol deebi'ee gadda isaa san fixata malee akka gola keessa taa'ee hidhii ciniinnataa oolu saniin suuraa maxxansee sii erga seetee hin yaadin. Kaayyoon barbaachisaadha. Namni kaayyoo hin qabne nama agartuu ija isii keessaa tana hin qabne. Ta keessaa ka gubbaa laalu kanaa miti, golgaa miti. Ija gurraattii san hin qabne. Namni kaayyoo hin qabne nama faara hin qabne. Namni kaayyoo hin qabne nama faana hin qabne. Namni kaayyoo hin qabne nama kallattii jiruu hin qabne. Namni kaayyoo hin qabne dhumti isaa kajeellattuu harka namaatii fi kajeellattuu harma haadhaa ta'ee hafa. Yeroo haadha ofii kunuunfachuu qabutti abaarii jalqaba. Namni kaayyoo hin qabne nama dogongora ofii sirreeffachuu dhiisee dogongora ormaa irra deemee sakatta'aa ooluudhaa beeke. Namni kaayyoo hin qabne jalqabaa ofii walii galtee hin qabu. Namaan waliin simatu. Biyyaaf hin ta'u. Dafeellee immoo biyyee hin ta'u. Ba'aa namaa fi lafaati. Kana hubadhu. Namni kaayyoo hin qabne fagaateellee sirraan deemu. Gadi taa'ellee adaba hin godhatu. Jaalala kennituuf gatii jaalalaan beeku. Qabeenya keettuuf kennituuf kan si biratti hafeef bonkorrisa. Sin dhiisu. Gurra itti kennitu. Dubbiin isaa madaallii hin kaasu. Sammuu jala qabattu. Si hadoochee si doomsa. Namni kaayyoo hin qabne jiruu sitti hadheessaa beeke. Namni kaayyoo hin qabne nama waan jiraatuufii fi waan du'uuf hin qabne kan isaan galle gaalee muka sakaalu jechuun nama kaayyoo hin qabne. Hiyyeessa namaati jechuun nama qarshii hin qabne osoo hin taane nama kaayyoo jiraatuutii fi kaayyoo du'uuf hin qabnedha. Namni kaayyoo hin qabne yeroo hunda komataadha. Yeroo hunda himataadha. Yeroo hunda hamataadha. Yeroo hunda xooxeffataadha. Yeroo hundaa hinaafaadha. Yeroo hundaa sodaataadha. Lubbu qabeessa lubbu dhabeeyyii wajji jiraatu. Rukutamaa sammuu fi aqliiti. Hiriirraatawaa malaa fi nama hin qabne. Kan uf bulchuu hin dandeenye. Kan qilleensi dhufe hundi raasu. Bishaan gabatee keessaatii beeke. Kaayyoon sirrii galaa jireenyaati. Kaayyoon sirrii imala milkiiti. Kaayyoon sirrii falaa fi mala jireenyaati. Dur dur abboonni keenya yeroo nama gorsan finna kiyyaa yaa ilma kiyyaa kaaya ambaa hin cabsin ilma kaayoo qabu tahii namaan jedhu. Kaayoon isa sana. Namni kaayoo qabu bakkuma argatti haka isaan oolu. Namni kaayoo qabu kolfa daangaa qabu kolfa. Boo'icha safartuu qabu booha. Namni kaayoo qabu gaafuma rakkoon akka qaanqee irra buute rifate hin butamu. Battalumatti hin suntuurratu. Achitti dukkanti itti hin buutu. Ganama mogoleen isaa buute galgala boqoon isaa hin cabdu. Duraan qophoo jira. Namni kaayyoo qabu dursee qophaa'a. Bilbila sammuu qaba. Lugaamattu afaan jira. Sababaa fi dhuma dubbii addaan beeka. Ijoo dubbii tilmaamee arga. Qaxxaamura of sakatta'a. Hammeenyaa fi cubbuu miilaan deemtu arga. Tilmaama jechaa fi gochaa hubata. Booddee lolaa fi waraana, dhuma beelaa fi balaa addaan beeka. Gatii injifannoo hubata. Humna gabrummaa ittiin cabsan qofa osoo hin ta'in humna bilisummaa ittiin baatu gateettii qopheeffata. Namni kaayyoo sirrii qabu nama ejjennoo qabuudha. Namni kaayyoo qabu goota, abshaala, hayyuudha, beekaadha, arjaadha, mul'ataadha, bilchaataa fi bulchaa mataa isaati. Namni kaayyoo qabu hoogganaa cimaadha. Ilaalcha gaarii Ofiifis namaafis qaba. Qorqalbiin isaa qaroodha. Xiinsammuun isaa sirriidha. Nagaan oola, nagaan bula. Geggeessaa keessaa fi alaati. Toohataa horii fi namaati. Sarara bulee fi diimaa addaan beeka. Badii fi bu'aa addaan fooha. Tiisisaa fi kinniisa adda baasa. Ofiif tolee alaa fi namaafis bu'aa qabaata. Hawaasaa fi biyyaafis jiraata. Namni kaayyoo qabu qixxicha. Jilba guutee dhufa. Humna ittiin waa cabsuu danda'u qaba. Qoma dhawataadha. Gateettii injifannoo baattu qaba. Gaarattu jala socho'a. Gaachanaa fi naatoo qaba. Dubbii keessatti tafaafuraan oolu. Dubbatu qalbii nama seena. Dhahu lafa qabsiisee dhaha. Madeessee argisiisa. Dhugatti bula. Haqaaf gatii kaffala. Namaaf bakka qaba. Sadarkaa ofiitii fi sadarkaa nama wajji jiru qixa sirrii ta'een kaaha. Namni kaayyoo qabu hojii jalaa deema. Hojiin isaa milkiin xumurama. Dabeessi nama kaayyoo qabu yoo arge mogoleettu jalatti hollata. Kijibduu, sheexaana, sobduu kan namaatii fi kan jinniitu jalaa gora. Namni kaayyoo qabu maqaa gaarii horata. Abdii gaariis qaba. Hanga lubbuun jiru kabajamee erga boqates faarfamaa jiraata. Namni kaayyoo qabu gaafa lubbuun jiru qaamaan bulcha. Gaafa lubbuun darbes gochaa fi jecha isaatiin moohatee qabrii keessaa ekeraan hafuura godhatee qilleensa addunyaa moohatee nama jismii fi ruuhiidhaan jiru kan biyya lafaarra deemu kana hunda biyyee jala ol hooggana. Qabrii keessaa ol hooggana. Kaayyoon madaallii fi safartuu qaba. Madaalliin kaayyoo umrii dheerina miti. Muuxannoo jireenyaatii miti. Bifa barnootaatii miti. Qabeenya laga yaa'u horachuu danda'uu miti. Kaayyoon sirrii ta'e ijjannoo fi raawwiin shallagama. Kabajaa fi ulfinaan aangoo fi humnaan osoo hin taane gocha lafarratti mul'atu. Kan ijaan argamu, kan arrabaan dhandhamamu, kan harkaan sukkuumamee laallamu hojjetuu danda'uun sakatta'amee mirkanaawa. Gochi immoo jecharra sagalee qaba. Gochaa fi jechi waladda. Kaayyoon sirrii fi dogongora qaba. Kaayyoon beekamuudhaaf, kaayyoon mul'achuudhaaf, kaayyoon nama caalanii argamuudhaaf yoo ta'e suni morka malee kallattii sirriin ta'u. Silaa kaayyoon morkaa fi mormiin ta'e, silaa kaayyoon aangoo fi humna qofaan kan argamu ta'e, Fir'oonatu galma ittiin gaha ture. Garuu immoo ibidda seenuu irraa isan baraarre. Silaa kaayyoon qabeenyaa fi booniinsa qofaan kan argamu ta'e, Qaaruuntu ittiin dhaadheffame bakka gaha. Garuu lafa jala taree liqimfame. Kabaja dhabee burkutaahuu irraa hin hafne. Silaa kaayyoon gosaa fi horteen kan gonfatamu tahe Abuu Lahabdu ittiin faarfama ture. Garuu bakka hawwameef san dhaqqabuu hin dandeenye. Kanaaf kaayyoon sirriitii fi kaayyoon dogongoraa wal jala darbinaan hunduu karaa irraa maqee qilee quxaleetti kute jechaadha.